Buufata konkolaataa. Akkam jirta nagumaa yaa dirree gabaaf arrabsoo, anillee nagaa kootii sabni koos nagaa kooti ati akkamii nabsoo. Nu maal taana jetteetu jirra dhugaa waaqayyoo, ati akkamiin jirtaa jijjiiramtee jirta moo akkum sana ammayyoo. Gaariidha. Namni beekaa wallaaluuf namni seetaa awwaalu maal jijjiirama jetteeti. Ani shakkeeman malee sabaaf gaddeeman malee maaltu hiikama jetteeti. Yaa ishee hanqaaquu bofaa cabsitee ilmoo dhaltuu fi yaa ishee jaarsa rabsitee rukuttaa dabaltuu fi yaa ishee hangafan jennee yaa ishee nan dafan jennee dhiiga kana buuksiftuu abbaa arrabaaf dhugoomtee abbaa haqaaf mukooftee yaa ishee abjuu simsiiftu. Yaa ishee haadha siinqee darbannaan jaanjessitu. Yaa ishee ilmoo namaa walirratti tuttuultee yaabbii keen gaangessitu. Yaa ishee qoraaniif nama, yaa ishee harreef nama ija tokko madaaltu, yaa ishee namummaa gattee nama walirratti feetee nam miidhamee caraantu. Sirraa maaltu eegama? Sirraa maaltu eegama afan nameenya kee gaafadhe. Garuu immoo namni jiru hunduuneefan nageenya kee iyyaafadhe. Maarree bakki uummata fixuu, bakki uummata tuffatu, bakki dabaa fi cubbuu ni jiraaree lafarraa, ni jiraaree adaraa ni qabaaf malee lubbuu. Anis lubbuu qabdaafan jireenya kee gaafadhe. Malee akka ati hin jirree akka namarraa duute ayyooman irraanfadhe. Yoom duute sitti himu? Gaafa haadha nama dhaltee salphinaan daaraa uffistu, gaafa abbaa nama dhalchee darbannaadhaan kuffistu, gaafa safuu Oromoon ilaalcha moofaa jette, gaafa ayyuu Oromoon bitaachaaf doofaa jette, gaafa ulfina dagattee arraba immoo qarattee jechaan nu macheessite, gaafa waan qaanii jettee haadharraa dhalatte garaa ishee hammeessite. Gaafa araadummaa jettee adda addummaa fudhatte, gaafa ormaaf alaaktee jecha ammayyaa ammammaaqtee gorsaaf gurra cufatte, gaafa ansi gorsinaan yaadaan kan durii jette, gaafa ansiif obsinaan aadaa waan xurii jette, gaafa ormatti baqattee gaafa ofii kee gadhiifte, gaafa torba jaalattee torbanuu wajjin ciiftee torbanuu immoo wal dhiifte. Gaafa surree gabbuttee teessuma kee mul'ifte, gaafa gurra nukuttee eessuma kee darbattee eessuma kee kuffifte, gaafa gurra urattee kutichaatti keewwatte, gaafa mastiikaa dhukaaftee afaanitti deeffatte, gaafa firiizii dooqqattee alluu gartuu lamaa gootee gartuu tokko gamaa fuutee, ati gaaf sana badde hangaafa san sii boo'e, ati gaaf sana duute. Gaaf osoo biddeen nyaattu harki mataa si koree, gaaf surree jilbaan kuttee dhagna kee ala qabdee hangaaf sanan si bare. Sitti dubbannaan gadi na jetta, sitti muufannaan badi naan jetta. Yoon siif obsu ni morkita, yoon si gorsu ni kolfita. Jaartii guddoon safeeffattu, jaarsa guddaan safeeffattu, gorsa namaan maal hin jettu, yaadaan nama dhaggeeffattu. Yoo barbaadde immoo kan barbaadde ifatta, yoo barbaadde immoo kan barbaadde jifatta. Akka feete utaalta, akka feete utaalchifta. Afaan kee summii qaba mar'ataa burraaqsifta. Kan hundumaa ilaaleen kana mara taajjabee lubbuun jirtaa kee bareen jiraattee du'uu baree lafa keessaan si dhabe. Egaa jiraatti du'uu caalaa duuti kan biraa kamii, safuu wallaaluu caalaa dhugaa awwaaluu caalaa biyyi du'aa garami, addaggee ta'uu caalaa bafkattee ta'uu caalaa kami duuti isheen cimtuu, warri na hubattanii gaaffiin koo isiniif gale deebisaa natti himtu jedheen of jajjabeesse, jedheen kaanis gaafadhe. Kanuma anaaf duuti inni guddaan yaa'ii awwaalchaaf ba'ee boolla gad kaa'u miti, seenaan jirre fidanii namnis ba'ee dhaga'ee gaddaaf gad taa'uu miti, jiraatti awwaalamanii foon keessatti du'uudha, waan ofii wallaalanii alagaa mandheeffachuun afooshatti bu'uudha, gaafa morma cic jennee gaafa ormaa shish jechuudha, aadaa ormaa mul'isuuf qawwee ciise ta'anii aadaa namaa mul'isuuf fattee ta'anii laagaa ofii bal'achuudha. Egaamee yaa buufata konkolaataa, yaa ishee faayidaa qabduu, yaa ishee gabaan kumaa, safuu keenya nuuf galchi, kabaja keenya deebisii, safuun nuuf qaroomuma. Ilmaallan kee shira yaaddu adabadhuu sirreessi, ofiis godhe agarsiisi. Ulfina abbaa Oromoo, ulfina uummata Oromoo, kabaja Oromoon qabu hojjedhu agarsiisi. Hiika ulfinaaf kabajaa raawwadhu agarsiisi. Qorqondaaf gogduu safuu deebisii magarsiisi. Arrabamtuu facaasee haadhaaf hadhaa darbatu. Barsiifadhu adabi, hunduu akka hojii isaatti adabbii haa argatu. Yoo sana Oromummaan yookaan immoo namummaan uummataaf calaqqisa. Gadhoomna raddaa dhaalee yoo san Oromoo dhiisaa, yoos dachee gad lakkisa. Haadhatu kabajamee gurri gaarii dhaga'ee garaatu ishee burraaqa. Abbaatu ulfeeffamee urriin duraa manca'ee waaqatu samii saaqa. Irraa jalatu dhufee hangafni kabajamee kabajas kaaneef laata. Geejjibamaan jaalalaan alaa wal galchuuf jedhee gaafas fedhaa wal baata. Tokko baafnee facaafnee sanyii kumaan galfannaaree. Gaaf safuun nuuf deebi'e, gaaf wayyoomni nuuf galee kan hin yaadne arganname. Kanaafuu yaa buufata konkolaataa, ergaan siif dabarfadhu, dhaamsi ani siif dhaqadhu, maamillan kee qabadhu, safuu kee ol kaasiitii saba keetti baqadhu. Gaafas waaqni roobee albuuda lafaa baasaa, riqaa jibbaaf qoccollooni gidduudhaatii kaasa. Waan goonu osoo qabnuu maaliif waan gochaa dhabna? Kan abbaan fedhe hin qabne seera safuu fi waayyuu Oromummaa dhaqabna. Galatoomaa. Waloo Falmataa Taarraqanyi Cimdii yookaan Falmii Tiisii.